Why going on guys? Welcome to Winner Full with Abat. Baganagan gara Winner Full itti nagaan dhuftanii nagaa fayyaa jirtu isiniin jecha channel kanaaf warri haaraa ta'an subscribe share gochuudhaan akkama wajjin itti fufnee kaane waa'ee barnoota Ingiliffaa waa'ee tensii kan laallu wajjin ta'a jechuudha. Tensiin maal akka ta'e gabaabsinee kan wajjin laallu ta'a. What is tense? A tense is what? A tense is a grammatical category that indicates the time when the action and state of the being takes place. Tense kan jennuun maal irratti actionii fi gocha waan tokkoo kan ibsu bakka waan tokkoo kan fudhatee kan nuuf ibsu maal jedhama? Hennaas jedhama jechuudha. There are three main tenses yookaan hennaan bakka ijoo ta'ee bakka sadiitti qoodama. Innis past, present and future. Yeroo darbee, yeroo ammaatii fi yeroo gara fuulduraa jedhamuun bakka gurguddaa ta'ee meeqatti qoodamu? Sadiitti qoodamu jechuudha. Sadiitti qoodamu. Then the past, present, future tenses are the central division of time. Hennaawwan sadeen kunniin maalidha? Jiddu gala qoodama yerooti maal keessatti? Ingiliffa keessaati jechuudha. Isaan kan tokko tokko isaanii ilaallu. Fakkeenya simple present tense kan jennu it represent action happening now. Presenting kan nuufi represent yookaan kan nuufi ibsu gocha yeroo ammaa kana ta'aa jiru jechuudha. Then the present perfect tense represents past tense represents action happening here. Past jechuun yennaan darbe kan nuuf ibsu gocha yeroo darbe keessatti raawwatamee darbe kan nuuf ibsudha. Then the future tense is describes action. Future tense kan jennuun maal nuuf ibsa? Describes action yeroo gara waan gara fuulduraatti goonu kan nuuf ibsanu karaa future tense yookaan hennaa gara fuulduraa kan jennuuni jechuudha. Itti aansuun there are additionally aspects that give extra details. Isaanis maal jedhamu? Give extra details gadi bu'insaan fakkeenyaaf such as length of the time the action occurred, yeroo man dheerina yeroo sun itti fudhate amma yeroo sun itti fudhate in the which actions happened first. Gocha isa jalqaba irratti ibsamu isa kam? Whether the past actions has an impact on the present. Gochi yeroo darbee isa maal ta'u ammaati irratti rakkoo yookaan dhiibbaa akkamii akka fidu kan nuuf ibsu. Then the past, present, then the future, and these four on the four categories. Isaanin past perfect continuous jennuun qaamal wal fakkaatoo ta'an fakkeenyaa fi afur qabu. Isaanis tokko tokkoon haa ilaalluti. Isaanis these grammatical aspects simple tense, perfect tense, continuous tense and perfect continuous tense jechuun bakka gurguddaa ta'an afuritti qoodamu jechuudha. Yeroo maani yeroo hennaa salphaa hennaa itti fufuu yookaan isaan kanneen bakka gurguddaa ta'e afuritti qoodamu. Simple tense kan jennuun hennaa salphaa kan jennuun kana mee haa laallu. Hennaa salphaa this is a basic form of the verb that indicates and a simple action. Gocha yeroo santi yeroo gabaaduu keessatti without durations and completions. Maal godhuudha inni kun kan maan nuuf ibsuudha? Hennaa salphaa yookaan yeroo muraasa gidduutti yeroo osoo ta'aa jiru kan maalidha? Qaamatti kan mul'achuu danda'udha. Fakkeenyaaf she plays the piano. Isheen maal taphachaa jirti? Piano yookaan muuziqaa keyboard taphachaa jirti jechuudha.
barratti perfect tense kan jennuun this aspect indicates that can be action was completed before the certain point in the time. Perfect tense kan jennuun kuni gocha gara kamti deemaa jiru gara darbiisaaf kan deemaa jiru. Fakkeenyaaf they have visited Paris several times. Fakkeenyaaf they visited Paris several times. Inni kun immoo continuous yookaan progressive kan jennuun yeroo itti fufaa jechuudha. Continuous yeroo itti fufaa jechuudha. These aspects indicates actions that have the ongoing and progressive that specific point in the time. Inni kuni maalidha yenna ammas ta'aa jiru gara fuulduras ta'utti jiru erna dhaabatee hin jirre fakkeenya kan nuuf itti ibsannuuf gargaarannu continuous progressive tense kan jennuun isaan kannaan jechuudha. Continuous or progressive tense. Example akka fakkeenyaatti he is playing the guitar right now. Inni maal taphataa jira? Gitaara taphataa jira. Then perfect continuous tense kan jennuun this aspect indicates actions that started in the past, continue in the present, and may continue into the future, and emphasizing by the duration in the completion. Perfect continuous tense kan jennuun kunin kan yeroo darbirraa jalqabee egaa ammas kan jiru continue in the present egaa ammas kan jiru maybe continue the future gara fuulduraas kan ittiin fufu jechuu fakkeenyaaf by the next week she will have been studying for the 3 months. Isheen gara fuulduraatti maal gara fuulduraatti maal ibsaa fakkeenyaaf will have kan jennuun kun will have studying for the 3 months kan jennuun kun amma ennaa gara fuulduraa ta'uu nuuf ibsa jechuudha. Tole gabaasni haalaloo fakkeenyaaf for grammatically category kan jedhaman fakkeenyaaf simply perfect continuous and perfect continuous kan jennuun kana past kan jennuun simple past kan jennuun I helped my neighbor yesterday. Kaleessa maal godhe ollaa koon gargaaree jedhaa jira. Waa'ee maaliif dubbata? Waa'ee waan darbee dubbata. Simple present yeroo laallu simple present gaafa laallu I help my neighbor every day. An maal godha ollaa koo gargaara yeroo hundumaa jechuudha. Fakkeenyaaf simple future kan jennuun immoo I will help my neighbor tomorrow. An man ollaa kiyya yoom gargaara? Boru hin gargaara jedha. Maali waa'ee gara fuulduraa dubbataa jira. Perfect. I helped my neighbor clean his attic before I fixed his car. Perfect irratti I had helped my neighbor clean his attic. Perfect present gaafa ta'u immoo I have helped my neighbors too much this week. Gaafa perfect future ta'u immoo I will have formula isaa fakkeenyaaf formula isaa bifa kanaan kan isiniif gurraacheffamee jiru maalidha formula maaliiti maaliiti perfectity jechuudha. Formula perfect past perfect continuous gaafa ta'u maali have helped have subject plus have plus what the past jechuudha. Then gaafa future perfect future gaafa ta'u will plus have plus help plus ed yookaan jechuudha. Continuous gaafa ta'u immoo
gaafa continuous ta'u immoo I was helping my neighbor when about me ICT an ollaa koo kan gargaaruu danda'u yoo maal narraa bitane shaayii narraa bitane jedha jiran. Fakkeenyaaf continuous I am helping my neighbor while he fixed up his house. I am helping my neighbor while he fixed up his house. Kan jennuun kuni I am helping, I was. Gaafa presentirra gaafa dhufu maal jedha? I am helping. Continuous gaafa ta'u maalidha? Continuous gaafa ta'u ing dabalata yeroo kamiyyuu. Yennaa kamuu keessatti ing dabalata jechuudha. Gaafa perfect continuous gaafa ta'u immoo I had been helping. Had been helping formula isaati jechuudha. Inni bifa kanaan isiniif gurraacheffame formula isaati jechuudha. Tole tokko isaaniitiin simple present jechuun, past present jechuun, simple past jechuun, present perfect jechuun, past perfect tense jechuun maal akka ta'e wajjin laalla. Simple present tense yeroo ammaa jechuudha. Yeroo ammaa kan salphaa ta'e jechuudha. Is the most basic of the English tenses. Isaanii Ingiliffa keessatti basic fi barbaachisoo ta'anii it is used to individual action. Isa kan fayyadamnu baanee gocha dhuunfaatii fi habitual action gocha uumama waan tokko irratti general truth yaada waliigalaa irratti kan fayyadamnudha. Often the simple present just a root verb with no changes. Yeroo simple present ta'u root verbiin keenya jijjiiramu waliin hin jijjiiramu hintis maan hin dabalamu jechuudha. Often the simple present is just the root verb with no changes or additions. Then the main exception to this when the subject is third person or the singular. In this case, you add the suffix s. Yeroo subjectii yookaan abbaan mataan hima sana qaama sadaffaa yookaan singular dhuunfaa gaafa ta'u individual gaafa ta'u kanarraa ka'uudhaan suffixii isaaniitti maalitti daballaa s daballaa jechuudha. S tana daballaa jechuudha. Then if the root verb is in this yeroo dhumi verboota yookaan gochoota maaniidhaan oodhaan chi shi zi j ji and zedidhaan gaafa xumuramu add what es fakkeenyaaf jecha grass jedhu gaafa fakkeenyaaf maal goona es daballaafi jechuudha. Bifa kanaan itti daballaafi jechuudha. Tole when if example if the verb in this is consonant yoo dhume maali gocha tokko maali ta'e consonantii yookaan dubbifamaa gaafa ta'e under the subject is third person or singular yoo dhumni subjectiin isaa yookaan mataan isaa third person yookaan singular gaafa ta'e drop the y add es itti daballaa jechuudha. Fakkeenyaaf jecha kaarii jecha jedhu kana maal goonaa jechuudha. Kaarii kan jedhu kana es kanatti dabalannaa jechuudha. Akkasitti daballee maal goona hin daballaa jechuudha. Example, today I feel good and she plays the piano. My brother carries
carry hundi isaa isa kana jechuudha. Hundi isaa isa kana jechuudha. And groceries while my sister watched the TV. Bifa kanaanii formii isaa attack waan eegane hubannaa jechuudha. Fakkeenyaaf simple present gaafa ta'u simple present simple past tense gaafa ta'u is used to show action completed in the past. Gocha yeroo darbe keessatti salphumatti kan maal godhu kan nuuf ibsu maaliidhaan itti edama extra emphasis emphasis tokko malee emphasis tokko irratti hin dabalamiin. It is often used to narrate events and describe in past habits. Waa'ee maal darbe keessatti waan tokko osoo hin dabalatiin maal kan godhudha kan inuuf ibsudha. Describe and narrative kan jennuun jechuudha. For regularly verbs you form the simple. For regular verbs you form the simple past tense by the adding the suffix ed. The regular verb irratti jechuun kun tokko gaafa past jedhu ed dabala jechuudha. Fakkeenyaaf help jechi jedhu irratti helped jechi tokko help gaafa jedhu help. Okay. Help ed dabalaadha jechuudha. Ed helped jenneeti barreessinaa jechuudha. Tole be careful on the irregular past verbs. Yeroo gochi tokko irregular gocha irregular gaafa ta'u then however they don't follow the normal rules. Isaan maal goonu normal rule yookaan root verbii hilla and they use the unique and unique forms. Maali formii mataa isaanii ta'e qabu yeroo maal ta'an gara past tense jijjiiraman. For example, the past tense of the irregular go is what? Went. Past forming go maalidha? Went jijjiirama jechuudha. Past forming go gara maalitti jijjiirama? Gara wentiitti jijjiirama jechuudha. Wentiitti jijjiirama. Then past forming fakkeenyaaf easy maalidha? Is kan jennuun gara maalitti jijjiiranti? Was jijjiirama jechuudha. Gara wasitti jijjiiranti jechuudha. Fakkeenyaaf regular verbs fakkeenyaaf I picked up the glass and it is dropped from my hand. Fakkeenyaaf this morning I go fakkeenyaaf jettee kanatti past formii maaliiti jechuudha. Went in present formii maaliiti got. Forgot kan jennuun kun immoo forget isa jennuun jechuudha. Forgot the milk. Present perfect tense is the formula have pair has plus the past participle. Past participle means verb the form of the verb roots. That means the verb roots is used to the few different types of the action and including ongoing action started in the past and is not yet completed. Kennaan tokko darbee kan yeroo dheeraa hin turre kan nuuf ibsudha. This is the same action completed multiple times and the past likely completed again. Yeroon tokko darbee ka'e kan maal deebi'ee maal ta'u kan nuuf ibsudha. Gabaabumatti fakkeenyaaf an action completed very recently. Then usually with that just now. Ammas kan wajjin kan jiru jechuudha. An accountable action that is accepted to the finished kan maal hin ta'ine
kan hin xumuramne jechuudha. It was negative. It's a negative example. We have a we him very prefers since we have wear kindness. Then my nice was my nice has. Fakkeenyaaf iddoo kana hojii hubachuu qabdu. Fakkeenyaaf gaafa fakkeenyaaf is, she, it irratti maal fayyadamna? Hazi fayyadamna jechuudha. Hazi fayyadamna jechuudha. Gaafa we, you, and they isaan irratti maal fayyadamna? Hazi fayyadamna jechuudha. Kana sirriitti beekuu qabdu. Akkasitti sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Tole when additional use present perfect additional present perfect questions form is used to ask about the action and situation that has relevance to the present. Then to ask about the general experience, subject has or have subject plus participle verb three ማለት ነው እዚህ ጋር ሲቲ ማንጀት verb three jechuun to verb to it of the verb. Listen, have they finished their homework yet? maal goon ilaalla gara maalitti gara gaaffiitti deebisnee kan ilaalla. Kun fakkeenyaaf gaafa hima ta'u subject plus has or have plus verb three ture. Amma have fi has gara maalitti gara fuulduraatti dhufaa jechuudha. Gaafa gaaffii goone kaane dubbannu maal godha gara fuulduraatti nu fidaa jechuudha. Fakkeenyaaf himni kun they have finished their homework yet. Maaliidhaan tuqaadhaan dhaabataa jechuudha. Gaafa akkasiin dubbannu they have finished their homework. Gaafa immoo gara gaaffiitti jijjiirru have they finished their homework yet? Have they finished their homework yet? Then has he tried kit for before? Gaafa gara himatti jijjiirru he has tried kit for before. To ask about the action about an action that has occurred up to the present. Have you eaten it? Has the email arrived it? Then isa kana gaafa gara maalitti jirru gaafa gara himaatti you have eaten it. Then gaafa gara gara maalitti they has the email arrived it kan jedhu they has email arrived it. Questions with every is used to ask about the experience at the any time up to now. Have has plus subject plus every plus verb three. Have you ever traveled to Italy? Has she never run a marathon? To ask about
sirriitti wadha. Inni kun maalidha? Bifa gaaffiitiin gaafa ibsinu jechuudha. Bifa gaaffiitiin gaafa ibsinu. WHcation fakkeenya. WHcation. Y plus have or has plus subject plus verb 3. Formulaan isaa kamidha? Isa kana jechuudha. WHcation. WHcation kanneen jennuun immoo who, what, when, where, why kan jennuun kun WHquestionidha jechuudha. What have you eaten? What have you eaten? Maal jechuu qabda? And where has she traveled? Where has she traveled? Kan jennuun kanneen fa'a jechuudha. Past perfect tense had plus participle verb 3 shows that one past action happened to early past earlier than other one. Then if two different actions happened on the past and want to show that one happened before the other. Example: she had arrived at the difference before they realized it was Sunday. I ran to my cave when I noticed my wife had left already. Had kabifa kanaani guraacheffame maal kan ibsuudha jechuudha. Past perfect tense kan nufi ibsu jechuudha. Bonus Sitting tip godhee gaafa isin ibsu past present participle are related but not the same. Past participle fi past tense kan jennu hennaa darbee fi hennaa fufa kan jennu kun hariiroo waliin qabu garuu maani wal fakkaataa miti. Say the main difference between the past tense and the past participle is that the past tense past tense is used to mention action and state mention action and state the being of happened the past, and whereas then the past participle is what a verb from a verb that is used to the past. For example, future perfect tense is used to as auxiliary verbs. Auxiliary verbs like what, have, and be is what auxiliary verbs. Forms of the tenses. Example: base. The base or root verb is dance. The simple past yeroo past simple past gaafa hennaa salphaa ta'u daansidii ta'a. Pastii salphaa gaafa ta'u yeroo darba salphaa kan jedhamu. Past participle gaafa ta'u daansidii ta'a. Fakkeenyaaf beezii isaa sing kan ta'e the simple past isa waan sing and the past participle isa maalidha? Sang. Fakkeenyaaf kun maali hennaa darbe kunis yeroo darbe agarsiisa, kullee yeroo darbe agarsiisa. Hundi isaa yeroo darbe agarsiisa ta'ee maali hiika garaa garaa nuuf kennaa jechuudha. Inni kun amma hiika tokko ta'e nuuf kennaa jechuudha. Fakkeenyaaf isaan kunneen hiika tokko ta'e nuuf kennaa jechuudha. Tolee, barnoota guyyaarraa isuma kana fakkaataa waan dhageeffattanii waa hordoftanii fi guddaa galatoomaa jecha yuutuubii kanaa fi haga ammaatti kan wajjin turtaniif galatooma. Ammoo saabskraayib sheer gochuun akka hin daganne daraa isin jecha yaadaa fi gaaffii yoo qabaattanii koomentii jala kakeessanii abdiin qaba. Kanaafuu laayik saabskraayib sheer gochuun dagatinaa. Thank you.